Walaloo Harmee. Harmee too deessuu too waa'ee kee barreessee hin xumuru aayyoo koo. Oolmaan kee guddaadha harmee too, oolmaan kee guddaadha harmee too. Gatii qabda deessee isa garaatti na baatte, gadameessa keessatti foon kee naaf hirtee, guyyaa sanii kaastee miila koo duukaa buutee, dugdatti na baattee anaan na guddiste, dugdatti na baattee anaan na guddiste. Daa'imummaa irraa kaastee na wajjin dhiphattee, osoo ofii hin nyaanne anaan na nyaachiste, odoo ofii hin nyaanne anaan na nyaachifte. Hir'ina koo hin barbaaddu, hamma humna qabdu na wajjin rakkattees yoomuu hin dadhabdu, na wajjin rakkattees yoomuu hin dadhabdu. Gorsituu ilma ofii jajjabeessituu kan koo, badii namaa hin jaalattu ati yaa aayyoo koo, badii namaa hin jaalattu ati yaa aayyoo koo. Osoo ofii hin uffannee ofii olitti na uffistee, gaarii akkan ta'uuf anaan na barsiiste, gaarii akkan ta'uuf anaan na barsiiste. Yommuu manaa ba'u eebban na geggeessitee, yoonan galuu didee ture maal ta'e dhalli koo jettee, karra irra dhaabbattee karaan ani deeme san sagal mil'atte, karaan ani deeme san sagal mil'atte. Kana bichaa miti kaa harmee koo, maal jedheetan fixaa ani waa'ee kee, maal jedheetan fixaa ani waa'ee kee. Oolmaa kee deebisuu waaqni na haa gargaaru, hamma humna qabdu atis naaf jiraadhu, hamma humna qabdu atis naaf jiraadhu. Nagaan siif haa ta'u harmee, bakkuma jirtutti gaarii siif hawwa harmee, ani ilmoon kan kee, hamaa kee dhaga'uu hin fedhu gurri koo, hamaa kee dhaga'uu hin fedhu gurri koo. Anin kanan barreesse walaloo kanaa Ayinaalamiin jedhama. Bakkin taa'ee barreesse kushiinaa madaamii keessa. Wantin balleessoo jiraate dhiifama naa godha. Itti yaadee miti, harmee koo yaadadheen tasuma barreesse. Dogongorri qubees yoo isa jiraate dhiifama naaf godha. Warri harmee keessan jaalattan share like gochuun uummata biraan gaha. Like share gochuun uummata biraan gaha.